خدير مرتو هرقيرا مال قوت غربا مال قوت هرقيرا مال باقي تفيتات هرقي فارستي هرقي خجبتي كزي هرقي كجبتو مال هرقي قوت يا ودلا هري خجارتي راورا بيس دور كچون دندين كمبشان تيورا بدا جنة ورا صداتي خنينه مال تدري أدير راسي سبوا نمني باين كدير مراتي دي ساير اللالنا نو إمران فيا كم سي كلامي توقفا إرجع ستك النمي وتيسي بتني جا شروسي بتني نمتي جوهر جانين خيلمان رومو في تيسي سويا دو مالي جراچ سويان جوي إيجنا ما أقوبري خليجنا ما نقوفني hordoftoota Jawaarii fi dinqisiifattoota Kadir Martuu gidduutti illee wanti hedduun uumamee jira. Namoonni bebbeekamoon yookaan feemasoonni Oromoo maal akka hidhan qabanni isiniif dhufneerra hanga dhumaatti nu daawwadhaa. Yaa wadala harree hajaartii irraa waraabessa dhorkachuu hin dandeenye. Kan bishaanitti waraabbadhaa jennee warra soddaatii kannine. مال تدري أدير راسي سبوا جتة مال طوفان سبنسيسي اللي فتح الرصداتي بشان ورابدو يودد أنا ورابيسي سربا رتي تيتي نيادا كوبا كبادو الكانين كوكوتي كانغال جزيركا مورااليتين Kadir Martuutiin akkana balleessu kana sirreessu jedhuun qabu garuu namatti namni hin dogongorre jiru yoo dogongortii ta'e yoo beekaa jiraate gochi ati gochaa jirtu kun dogongoraa irraa akka deebitu sitti barbaada yoo dhiistanoo nagaan jiraanna Jawaarii fi Kadir Martuu dhimma dhuunfaa walirraa qabaatan wal gara rakkoon hin jiru Kadir Martuu jaartii isaa jaaladhee arfaasee jaaladhee jedhe Alfaazee jaaladhee Kadir Saniif Najibbaaje Jawaar Saniif Najibbaaje maaliif si jibba boleessaa jira yoo jaalatte maal gochuu nutti himta yoo wal jaalattan maa waliin fuun eega wal jaalattan maa wal nikaa yookiin damboo wal wallan jedhe maa yuukeetti waan yookiin biyya yuukee san keessa maa sin baasni gara Ameerikaa Kadir ilillee qaba Jawaar Jawaar jechuun nuuf ija bitaati ija mirgaalle ija teella Jawaar jechuun kabbaar sooma qalladina Jawaar jechuun kabbaar sooma Jawaar ማለት Senegalee Jawaar ka gandaati miti ka Oromooti artisti keenya Kadir Martuu usneetama walirra diddibaan oolulaal si jaalanna ni beeytaami si kabanyaanis ni beeytaamiti anfaan hagaan si jaaladhu atuu ni beeyta hagaan si kabajus ni beeytaamiti laal atuu waan kana gaafatti seentu qaanfachaatti seente ati naasuu harargee yoo qabaatte kutaa biraan tooytu Kadir Martuu kutaa biraan tooytu yoo naasuu harargee qabaatte arsiin gaafa akkana wasaqette namni dhufee achi harargeedhaan wasaqa ati naasuu harargee yoo qabaatte Guada akka namni kabajuu barbaade jalqaba of kabajii jedhama. Kana jechuun maal jechuudha? Kana maa arrabsaa kijjanaa kabajamachuu dandeettu. Naaf jalqaba of kabaji kasiin jedhe. Arsiin tootu. Artistii Kadir Martuu si jaalannaa si kabajnaa yeroon dhugaa walitti manii asuma keessa jirti. Wanni ati goote kun waan akka malee fokkotaati. Atuu osoo beeytuuti kana godhaarta. Garuu أجندة بكراسي خنّمي وجبي دامتي بيسي خيسابي للدودة بريجرا Kadir Martuu مرات على جامي نمني حقيقة فياك بوجرا ولا بينا لا ويان سلوك بوياتو كتجافة سريرة إفتساني أمتي جرا ربي سيافة يسوع ملي وان سكار لا وان كان خيسابي جيجرا حركة ولد الدباء ولون إنجيو أنا تانسي يولين تينيا Kadir Martuu gosh baga yatte gobas maarree jettee jala yaatee waan kana laagu jiru la namni gaafa abbaa fi kabajuu barbaade abbaa namaa kabaja artisti Kadir Martuu abbaa isaa san gaafa kabajuu barbaade abbaa namaa kabaja haadha isaa qabri kabajuu barbaade haadha namaa kabaja harargee kabajuu barbaade kutaa biraa kabaja sigalee
obboleettii ta'e akka kabajamtu yoo barbaadde obboleettii namaa kabaja. Jaartiin ta'e akka kabajamtu yoo barbaadde jaartii namaa kabaja. Jaalalleen ta'e akka kabajamtu yoo barbaadde jaalallee namaa kabaja. Waan keetirra buutee waan namaa eeguu danda'u qabda. Ilmoon ta'e akka bakka guddaa geessu yoo barbaadde ilmoo namaatiif bakka guddaa hawwita kabaja hawwita. Ganda kee faarsaa ganda namaa xureessuun kun sareerraa tokko gabaabumatti. Namni gaafa waan ifi akka kabajamu barbaadu ani laal maqaan kiyya akka kabajamu gaafa barbaadu maqaa namaan tuquun xureessu. Harargeen tun akka respektii argattee kabajamtu gaafaan barbaadu kutaa biraa hundaaf hin kabajaa kan namuma sanii dhufee harargee kabajaa bar waa fagoo hin dhufu bar kabajaa harargee godhu jechuun jalqaba ani ummata sanii kabajaa kanneetiin ummanni biraa dhufee harargee tana kabaja. Namni arsiidhaa arsiin akka kabajamtu yoo barbaade harargee kabaja. Namni jimmaa tokko akka jimmaan kabajamtu yoo barbaade harargee kabaja jalqaba haganuma dhumatee bar waluma keessa jirra. Kana gubbaan artistiin Oromoo guddaan ummanni hundi fakkeenya godhatu. Namni propaganda fi ajandaa xiqqoo takka fidee gaafa itti kanne dhufee bakka kanaatti laaquu sirraan eegamu artistii kiyyaan kabajaa sitti himna. Wal jaalanna si kabajnaa miti wanni takkallee wanni dhufu hin jiru. Yoo badiiti wanni afaan keetirra waa balleessu tokko wayii jira. Ilaa haasoo keenya ka jaalalaaf gorsaan sitti himnu yoo badii fudhatte. Haganuma kabajaa jaalalaa wajjin walii qabnu tana. Gaafa ati dhukkubsattees nuti nama dhiiga boo'eessii wajjin ciqqamaa turerraa ni beeyta. Haga atuu lakkii nan barbaachisu jettee sii wajjin wal lollutti ni beeytaa miti. Wal kabajnee waa hundaa wajjinuu wajji deemuu danda'uun dirqama. Aboo harargee tana harargeen ati kophaatti faarsitu numan jiru yaaqi an dhugaa sitti himan. Harargee ta'e faarfadhuuti kutaa namaan tuqin abbaa feetee ta'i. Ilma harargee taate harargee ta'e faarfadhu kutaa biraa biraan bahin. Bakka kabajaa bayuu barbaadde namni maaliif faarsita siin jedhu hin jiru. Ani laa galgalaa ganama harargee ta'e respektii uummata jaalalaa jeetiin uummata kabajee uummata kana dhaadheessa. Garuu kutaa biraatti hin bu'u niin jaaladha niin kabaja. Harargee tanaan jaaladha akka kutaan biraa tuqamee uummanni sanii dhufee na yala harargee tuqu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har'a deebii xixiqqishoo takka takka jechuudha. Artisti keenya Kadir Martuutii deebisuu dhufe jechuudha. Kadir Martuu like si jaalanna si kabanya still jechuudha gammallee jaalalaaf kabanya nusi qabnu achuma jira. Yoo ati bakka teeta duriititti ka deebitu taatee jechuudha. Tokkoffaa namni baay'een Kadir maraatee dhiisaa irra laalina no hin maraanne fayya qabda. Sii galaami tokkoffaa ergama sitti kennamee waxii sii bitanii jechuun shiroo sii bitanii bitamuun karaa lamaan jira. Kallattiidhaan bitamuu fi alkallattiidhaan bitamuu. Ati amma alkallattiidhaan dallaalarraan bitamte sii galaami. Abbootiin qabeenya doolaara 10,000 sitti kennan sun jechuudha. Ati ka doolaara 20,000 hagan akkanatti Oromoo addaan qooduuf lafaa kaatee Oromoo kutaa tokko faarsaa tokko arrabsaa tokko jajaa tokko gadi qabaa keessattuu jechuun siigalee san keessan beenu siigalaa miti nuti arsii fi harargeen sababa kan kee waliin jaalannee sababa kan kee illee waliin jibbinu ምናምን ሲገለ አዳ ተካ አፋን ተካ አመንቲ ተካ ወረቀቡ ሲገለ ወተካ ከራፈ ጎስለው ፉን ሲገለ ሰለራና ሶነመ እቹ ሲገላሚ አትገሩ ዋባዬ ቡልጋ ፈተ ከዲሮ ኢመስጃለ ነይ መስከበኛ ጀቹ አመ ወልቲ ሂሙ በርባጭ ጀቹ ሲገለ ተኮፋ ጋፍ ወያኔ ጀላዶ ከታቲ ታያለ ሲገለ ገንዴ በሉ ሲንጀሩ አቲም በይተ ጆለ ቀዮፋ ጀቹ ሲገለ ደምቴ ኢታየት ስሎይሰ ኡመን አርሲ ጀቹ ሲቀለበኒ ስትቀለኒ nyaatee luide baales dhaite diidaas dhaite asallat simanna akkami si godhan istaadiyeemi asallaa kun hundi isaa viidiyoo jira si gale ati garuu waan qoshaashaa taateef jennaan sahaanii keessaatti nyaattee cabsitaa jechuun si galaami gurbaa baalagee sani jechuun nu baale miti harargee miti arsii miti wallaggaa miti jettee sarbitee of jalaa balleessitee jechuun si gale kanaaf nama jiru faarsuun kenna dogongora because namni lubbuun jiru seenaa ofii of jalaa balleessa waan taateef jechuudha akka ammatitti jirtu kanatti okay san kabiraatu jiramoo jechuudha ati jechuudha Andu'aalam Gosaa jechuudha Weellisaa Andu'aalam Gosallee sababa ati arrabsiteef illee jecha ati fayyadamtee jira gaafsa haadhota Oromoo hin kabajaa jette sii galaami ati garuu nama haadha si dhalteef kabajaa hin qabne sii galaami kanammoo yoo ati feete immoo ragaa wajjin sitti himuu danda'a waan maraa jechuudha
akka ati haaruma sidhalteefuu kabajaan qabne sii galee kuni baalagummaa keeti okay of sirreessitaa yoo didde kanallee gadi sii baafna dhugaa dirree jirtu jechuudha sii galee lana garuu fandisheen sitti mee jira mee ati akkamitti akka ilma bareentoo taate siin jedhe bar hargee ta'uu kan kee ragaa fidii siin jedhe sii galee sanillee baay'ee keessan deemnu because oromummaa namni namaan kennu namarraan fudhatu oromoon dur moggaasan guddifachaan karaa baay'een nama oromoon taane oromoo godha waan taateefu kana sirra laallu sii galaami ati salphamatti ammoontiin siin jechuu fedhe yoo rakkoo Jawaar Muhammadii fi Andu'aalam Gosaatirraa qabaatte jara sallamaan laal yoo barbaadde boksii bayiif yoo barbaadde immoo maqaa jaraa waami raggaxaa oole haga feete jechuu sun dhimma keetiif dhimma